Takka akka kaleetti uffitti kolfee hin beeku dogoggorri akkasiis na mudatee hin beeku. At least nam tokko dawwaltanii keessaa naan himtanii baay'ee biizii ture. Viidiyoo edit godhee waan gadhiise sihaa. Edaan sagalee isaa irraa balleesseetiin hin gadhiise. Sorry yogguu edit godhu jechuudha. በጣም ነው በራሴ ያፈርኩኝ። Viidiyoon kalee sun garuu viidiyoo baay'ee nama kofalchiisuu fi baay'ee nama taphachiisu ture. Alhamdulillah garuu isin bira ga'uu hin dandeenye. Har'a inshaallah kanumatti walitti hidhee isin gadhiisa haga xumuraa dhaggeeffadha. Assalaamu alaikum rahmatullahi wabarakaatu. Kun yuutuuba keessan Lulaa 3D in 1. Itti dhihaadhaatii irraa fayyadamaa like share namoota biraatiif godhaa. Ammoo liinkii anas jala kaa'e subscribe godhaa viidiyoo san. Isin maatii kiyyaa miti nan saalfachiiftanii. Har'a waan isin addeessu takkan isinii dalaga. Waan fuulaa jechuun warroota addaachuu barbaaddaniif. Viidiyooma kana irratti kaa fuulaa atleast daqiiqaa 10 narratti hin fudhatu jedhee yaada isarra isinii dalaga. Itti aanee immoo viidiyoo kaleessanii itti hidheetinii waliin gadhiisa. Walitti daqiiqaa 20 hin caalu dhaggeeffadhaa ishee hundumtuu jechuurra. Maal nu barbaachisaa? Maadiyaatii waan balleessuu fi fuula keenya nu qulqulleessu xiqqoo addeessu jechuudha. Maadiyaatiin kee alhamdulillah rabbil aalamiin narraa baduu jira. Isinoo isinirraa badaara? Muuzii keessa isaa akkanatti irraa quncifna. Keessa muuzii gartee. Isii akkasii irraa xiqqishuma jechuudha yaa waan nama tokkoof dalagaa waan ta'eef baay'ee nan barbaachisu. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Wantoota ofii kiyyaa isii isinii dalagu isiniin jedhu kana hedduu fayyadamu jechuudha. Wallaahi በጣም ነው የሚገርማችሁ jijjiiramni fuula kiyya irratti ofii kiyyaan qabu jechuudha. ምንም አልቀባምም waan takka walaa night cream walaa day cream waan takka. Even walaa seeraa ምናምን maraa ofirraa dhiisee magaala takka ta'u jira jettaan duuba. Kina gartee muuzii maali keessa isaa keessa muuziidha qola muuzii keessa isaa san jechuudha. Muuziin hin ta'u waan asirra inzaayima asirra jiru kanatti hedduu gaariidha fuula namaa qulqulleessuu irratti jechuudha. Argitee? Bakka kana muuzii yoo fayyadamne yoo naan hin jedhina muuzii fi qolli muuzii garaagarummaa guddaa qabaati. Muuzii miti kan fayyadamne. Yoo muuzii fayyadamne yoo naan hin jedhina aanan isittuu aanan canee jechuudha. Ammas kiyya aanan canee. Aanan jechuudha. Xiqqoo itittuu Isinaaf nagaha. እዚህ ጋር አስቀምጥ። Kazaan waliin makee harcee shumburaa yookiin harcee ruuzaa yookiin harcee boqqoolloo sadan keessaa kan an immoo har'aaf safaa fayyadama kana fayyadama. Isi ኃይል ነው የምጠቀመው። ሰፋ jechuudha. Corn starch. Corn starch kan mana qabu jira. የእሱ ራሱ harcee isaati. ተቀንሶ ማለት ነው። ለምግብም ስለምጠቀመው ka fuulaaf fayyadamu walitti hin fayyadamu saniifin adda adda godha. Fakkeenyaaf kun kan asiin dura bitee dhumatu kaanaan kana bitee soosa nyaataaf waan hin fayyadamuuf nyaata daa'ima ittiin qopheessuuf waan fayyadamuufin tuttuquun barbaadu san isinii gala. ታመሰግኑኛላችሁ። Kireema akkamii kennite eessiidha. Yaa. Nama tokkoof hin dalagee daqiiqaa 30 ofirran tursiistaa hin dhiqattaa jechuudha. San. Maadiyaatii fuula addeessu xiqqoo isii fataa የማድረግ ባህሪ ያለው ያው fuulli kiyya akka fataa jennuu feena mireen martinuu isinii galee kunoo kana. እና dibadhaa, daqiiqaa 30 ምናምን ofirra tursiisaati. Egas immoo wanni jala dhiqadhaa. Viidiyoo kana immoo like, share, subscribe warroonni haaroon godhaa, namni hedduu bira akka ga'u godhaa. Hin beeytanii, awwaan nama fayyadu malee isiniin dalagu. Insha Allah gaafa tokko itti yaadeeni waan arrii balleessu, melanin, enzyme melanin kana akka inni sirriitti sammuun keenya produce godhee mataa uumamaa tokko, mataa bareedaa cululuqaa tokko ka akka namaaf kennu godhuun isinii dalagaa. Yoo Rabbi jedhee, ani zayitii kiyya fixadheera, shaamboos fixeera, ofii dalagachuu deema. Inshaallah isiniif illee niin dalagaa. Yaa Musliima taanee, alhamdulillah, rifeensa namni olii argisiisee fakkeenya gochuun hin dandahamuuf malee, wallahi surprise taatan filaa jechuu. Homaan asirra fayyadamu kana ofii kiyya fayyadameetiniini even እኔን ራሱ በጣም ነው የገረመኝ፣ በጣም ነው የገረመኝ። ምክንያቱም stage-iin ani amma yeroo ammaa kanarra jiru yeroo mataan namaa sirrii malee bubuqqa'u, yeroo mataan namaa ciccitee akka malee ta'uudha haalli ani ammarra jiru. Garuu Rabbiin faallaa sanii naa godhe, alhamdulillah, sababa keessanii fi sababa YouTube kana jalqabuutiin. Jireenya kiyya keessatti waa lama jaaladha. Waan Rabbi naa kenne keessaa fuula kiyyaa fi rifeensa kiyya hedduu jaaladha. Namni martinuu waanuma garagara isa shaakalaa miire dagachuun barbaadu jechuudha. So kanaaf fuula keessanillee yoo isin tursiisuu barbaaddan daa'ima gootanii in tura. Inshaallah hedduu stress hin ta'inaa, hedduu hin cinqaminaa, bishaan gahaa dhugaa. Waan wayyoo isin qunname ol deebi'aa booyaa, dafee isinirraa haa ba'u. Stress garuu hin ta'inaa ishee. Yaa stress numa ta'a, ilmi namaa egaa addunyaa tanarra jiraata. Laakiin garuu wayi cawtaachuu, wayi tasaarbaachuu, baqa waan wahiiti yoo isinirraa ka bahu ta'e akkas godha akka isinirraa bahu jechuudha. Yoo nama tumtanillee, nama hin tuminaa, garuu iyyitan, boottan, du'aayii kadhattan, maaliin isinirraa ba'a? Isin stress-ni wanni wayii isin yaachisu iyyuudhaani, namatti haasa'uudhaani, adda keessan taa'uudhaani, du'i tu'aati akkuma wanni sun sirraa deemu godhi si galee. Yeroo maraa hin yaadda'inaa. Saayikooloojii keessaa push to forget waan jedhamu tokko jira. Jireenya keenya keessa waan uumamu takka takka we push to forget it, dagachuudhaaf waan sabani goona. So wanni an amma isinirraa asirraa isinii diddibadhee akkana tolcha isiniin jedhu kuni skin tolcha. Garuu skin kana wanni tolchu keessa kennaa ol dhufa. Waan akka collagen-aa, waan akka gartee qodaa keenya tolchu kana yoo keessi keenya sirrii hin jiraatiin, uma feete illee yoo dibattee homaa siin gochuu hin danda'u. Maaliif? Keessi kee yoo sirrii kan jiraanne taate, waan keessa keetii bahutti feeling-ii fuula kee gubbaarra mul'ata waan ta'eef jechuudha. Understand what I say? Waan an jedhe na hubattanii jirtanii? Ashi. Amma immoo viidiyoo kanatti aanee kan dhufu jechuudha. Dargaggummaa fi abidda yeroo dargaggummaa kan jedhu sani dhaggeeffadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dargaggummaa fi ibidda yeroo dargaggummaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Mata dureen kun mata duree hedduu murteessaa fi ilma namaa hunda ilaallatudha. Maree like godhaa, nama hedduu biraan naaf gahaa. Ammallee share naa godhaa, warroonni haaruun immoo YouTube keessa subscribe godhaa. Har'a mata duree dargaggummaa fi ibidda yeroo dargaggummaa jedhurraa experience kiyya isinii dabarsaa, waliin kolfaa, yookaan seenaa taati, yookaan motivation taati, yookaan kaka'umsa isiniif taati. Takka dargaggummaa bira tarree, takka keessa jira, takka itti deemaarra. Garuu sirriitti kan ilaalatu warroota umrii waggaa 16 ilaa 25 jidduu jiran, fire age sanarraa haasa'in. Dargaggummaa tana amantaa Islaamaa keessatti sadarkaa olaanaa qabdi. Sadarkaa olaanaa qofaa miti, mindaa guddaa Rabbi biratti qabdi. Rabbiin yeroo ibaadaa bareedduu fi jaalatamtuu taate keessaa inni faarsee fi Rabbi bira jaalatamtuu ta'e gabbartii yookiin ibaadaa yeroo dargaggummaa godhamtuudha. Ibaadaa yeroo umrii namarraa deemeetii miti Rabbiin ka faarse. Ibaadaa maanguddootaatii miti Rabbiin ka faarse. Ibaadaa dargaggootii faarse. Ammallee warroota torban Rabbii yoo malqiyaamaa gaaddisa arshi jalatti oli qabu keessaa namoonni sadi dargaggoodha ilaallatu. Hojiin sadi, tokkoffaa nama gabricha karaa Rabbii irratti guddate, شاب نشأ في عبادة الله. Karaa Rabbii irratti ni galee jireenyi isaa guddinni qaraatii maalii keessa ka ture san jechuudha. شاب نشأ في عبادة الله jechuudha. Ammallee gabricha dubartiin takka gama zinaatti isa yaamteetiniin yookiin dubartii dargaggeetti dhiirri wayii gara zinaatti isa yaamee isii yaamee, قال معاذ الله, ani Rabbiin tikfamaadha jedhee warra didu, lamaan kun iyyuu dargaggoo ilaallata. Ammalleen takka maalidha jennaani, nama Rabbiif jecha wal jaalatee Rabbiif jecha adda bahuun isaallee, wal jaalachuun isaallee Rabbiif jecha ta'e, kunillee dargaggoo ilaallata. Ammallee gabricha qalbiin isaa masgiida irratti hidhaa qabduu jedhan, tunillee dargaggoo ilaallatti jechuudha. Ammallee kanarra inspire isin godhu maalidha? Yoomal qiyaamaa gabrichi tokko waa afurirraa hanga gaafatamutti fuuldura Rabbiitiin socho'u. San keessaa tokko أين شبابك, shabaabummaa kee maalirra dabarsitiidha. Eegaa akkana taateetii dargaggummaan tun waan focusii guddaa itti kenninee ilaaluu qabnudha jechuudha. Jireenyi nama tokkoo wanni inni ittiin murtaa'u eegaree nama tokkoo ilaaluudhaaf jedhe saayikooloojiin, yeroo dargaggummaa isaa maalirratti balleessite jedhiini, achi booda jireenya isaa tilmaamuun hedduu salphaadha jechuudha. Namni kufe hedduun isaa dargaggummaa irratti kufe. Namni milkaa hedduun isaa yeroo dargaggummaa isaa seeraan itti fayyadamedha. Akka saayikooloojiin jedhutti namni tokko umrii waggaa 1 haga 25 kan jiru waan haaraa fide. Waggaa 25 booda garuu duruma waan jiraate takka 25 irratti du'aa jedha. Du'a jechuun du'aatii real death osoo hin ta'in, 25n boodatti homa san dura dalagu san irra deddeebi'aa dalaga malee wanni haaroonni inni addunyaa tanarratti fidan, namoonni waan haaraa waggaa 25 booda fidan hedduu muraasaa jechuudha. Kanaaf umrii waggaa 16 haga 25 kana focusii guddaa akka shari'aa Musliima kennameefii jira waan ta'eef nullee kennuufii jirra jechuudha. Wanni isin ajaa'ibu garuu shayxaan illee waan kanarratti focusii godha. Nafsiyyaan waan kanarra focusii godha. Biyyattiin economically dargaggoota barbaaddi. Isin galee, biyyattiin dargaggoo barbaaddi. Fakkeenyaaf, guddinni diinagdee biyya tokkoo kan murtaa'u sadarkaa dargaggoon isii irra jiranidha. Yoo dargaggoon hedduun isaanii hojii hiikaa yookiin barnoota irraa fagoo ta'e, biyyitti sun guddinni isii hedduu gadi bu'aadha, guddachuu hin dandeettu. Yoo dargaggoon isii hedduun barnoota irra kan jiraatu ta'ee fi barumsaa fi hojii garaagaraa irra kan jiraatu ta'e, guddinni biyya sanii hedduu saffisaa deemaa jechuudha. Kanaan wal qabatee dhimma dargaggoorraa haasahuun dirqama jechuudha. Kan sanirra isin ajaa'ibu immoo, yeroo dargaggummaa irratti wantoota nama ajaa'ibu keessaa fire age faranjiin jettuuti jira. Yeroo gartee atiin ceekuu tanarraan nama laaltu, ceekuu tanarraan haadha haa ta'u abbaa, si malee namni jiru sitti hin fakkaatu. Waan jiru kana hundaa yaali yaali siin jetti qalbiin. Sirra namni bareedu waan jiru sitti hin fakkaatu. Sirra namni waa beeku waan jiru sitti hin fakkaatu. Hunda dibadhu siin jetti, hunda utaali siin jetti, uffata waxxaramaa kana kaahadhu siin jetti, sargii kaan dhaqi, kaan waliin kaan caffari, kaan ittari isiniin jetti. Waan takka isinii himu, even yoo dargaggummaa keessan irratti, yeroo dargaggummaa keetii yookiin daa'imummaa keetii san irratti waan san osoo hin dabarsin, osoo hin fanadda'in ka jaarsa kee yookiin ka heerumtu taate, amala fanaxxaluu yookiin amala daa'imummaa san jaarsa keetirra reflect gochuu dandeessa. You see, waggaa 20tti yookiin 22tti heerumte, yeroo dargaggummaa keetii ati hin dabarsin. Duuba jaarsa keetii walii dabalamtee heerumte. Yeroo jaarsa keetii walii heerumte akka daa'imaa irratti taataa jechuudha. Jechuun jaalaloonni sun hedduu dabala. Akka ijoollee si godha, si galee barbaaddeeti miti. Akhlaaqni kee, taphni kee, akka ati godhattu daa'ima irratti taata. Hanga jaarsi kee siin tun daa'imummatti fuudhee jedheeti ajaa'ibamu takka jechuudha. Maaliif? Ati yeroo kee yeroo dargaggummaa barumsa irratti dabarsite waan ta'eef, ilma namaati stepii ati dabarsuu qabdu jira. Stepii san yoo jump gootee gara bultii ka deemtu taate, yaa bultii keessa fanaddaataa jechuudha. Sun immoo jaalala bultii teessan keessatti hedduu dabala. Kanaaf dargaggeettiidhaaf illee wanni naan dhaamu isa kanaa jechuudha. Yeroo dargaggummaa tana keessatti wanni hedduun homa sirrii nutti fakkaata. Waan sirrii bakka. Diddibachuun, dhidhiqachuun, sargii deemuun, styleaan, raappara raappara taphachuu, maal siin jedhu, saayikilii oofuu, mootora oofuu, a lot of money fi wanni environmentii keenyarra jiru hundumtuu nu ilaallata. Ammallee yoo dubartii taate attentiona dhiiraa, si galee, attentiona dhiiraa barbaadu bar baalagummaadhaaf miti, amala baalagummaa ta'eeti miti. Badaana laala, wayyoo na laale hoo, akkas mana dhidhiqatan malee bahuun hin jiru. Yoo namni ol dhufe, yoo bakka waa wahiin jedhin akkanatti dhiyeessuu. Amala dargaggummaati. Amali sun barbaaddeetii miti. Dargaggeettiin takka akkas ka gootu, that's in nature, sini galee. Yeroo sanitti garuu maatiin intala tana akkamii qabachuu qabaa? Ammallee amala maatii dhagahuu dhabuu. Anatu beekaa. Ana caalaa namni waan kana beeku hin jiru. Anatu danda'a siin jetti. Intaluma kaleessa lubbuutiyya jettee ati guddiftettu, aboon dhiiskaayyoo mashaqqaan feenu nuti mee raaxaa goona siin jetti. Qama'uu barbaadda. Dhuguu barbaadda. Aarsuu barbaadda. Waan addunyaa kanarra jiru hunda gochuu barbaadda sadarkaa san keessatti. Akkasii ajaa'ibu jechuudha. Barbaaddeetii miti, sirriidhaa miti bari. Sirrii ta'ullee yoo baate ማድረግ ትፈልጊያለሽ, keessa keettu waan san push godha. Wayita kanarratti maal gochuu qabdan beeytanii? You must to make your mind busy. Akkamitti akka mallaqa isinitti himaan. Busy, sammuu keessan busy godha. Yoo sammuu keessan busy gootan ni dagattan, dargaggeettii ta'uu kee ni dagatta jechuudha. Akkamitti sammuu kee busy goota beekta? Barumsa, qaraatii, hojii manaa, ammallee hojiilee extra biraa dalayte. Kanarraa yoo baate kaan, kanarraa yoo baate kaan, kanarraa yoo baate kaan, kanarraa yoo baate kaan, plan ofiif gootee hojiilee hin danda'amu jettu hunda dalaydee sammuu kee yoo busy ofiin godhin, you feel something. That's a biology. Ani galee እንትን አይደለም፣ ነገሮችን ማካበድ ደስ አይለኝም። Waan jiru takka ni jira jedheetini, waan hin jirre immoo akka hin jirretti itti haasa'uu fedheetini galee, waan jiru garuu እንድትጠነቀቁ ፈልጋለሁ. So dargaggeettiin sa'aatii haadha akkana laaltu san irratti haati maal jechuuni qabdi beeytanii? Lubbuu tiyya, bareedduu tiyya, yaa midhaan onnee tiyyaa, bari ani si guddisuuf akkana ta'e, ani si guddisuuf sadarkaa dargaggummaa kiyyaa bara akkanatti dabarse. Ijoollee teessa yeroo isii waggaa 16 bira tartee jettee teessisaa haasofsiisaa, akkamitti akka jaalalli isin qabe, eenyu fa'arraa akka isin qabee ture, akkamii akka abbaa manaa keessanii waliin dabalamtan, bu'aa bahii waan san keessa isin qunname, jireenyi keessan akkamitti akka amma akkana ta'e, waan gochuun barbaanne ka gootan, waa'ee jaalallee keessan asiin dura abbaa manaa kana, abbaa manaa keetiin duratti lifeiin ati dabarsite wahiidha, ilmee ta'e maal fayyadaa? Okay, haqiiqa yoo ta Rabbi fedhe taate malee edaa wanni kun hin ta'u waan jedhu wahiidha. Ammalleen wanni jaalala jedhan kuni hangam takka akka hamilee namaa cabsee manatti nama deebisuu danda'u understand goota. Osoo isin waan kana takka ittiin himin intalti tun manarraa baate, eegasii namni wayii dhufe lubbuu tiyyaa sin jaaladhu naannoo jedheen, ilmee teessan qabuu hin dandeettan. ይሄ ሳይፈጠር በፊት ijoollee teessan yeroo ammaa kanatti, nuti amma duraan jechuu, nuti dhaloonni duraallee ta'uun beeku, waa'ee jaalalaatii miti, chapstickii bishaanii yoo kan dubbannu taate, aayyaan tiyya mukaan manaa ariitti sii galee. Yeroon sun yeroo san, yeroon kun garuu yeroo akkas gootee ijoollee control gochuu dandeettu miti. Yeroo ijoollee lolteetiin wanni jechuun maaliif, bineensa hedduutu afaan banee ijoollee ta'e tana eeggata. Waan hedduutu ijoollee ta'e tana alaa eeggata. Yoo ati lubbuutiyya ani bar, abbaan yoo intala ofiitiin lubbuutiyya siif jecha akkana ta'e hin jedhin, yoo haati appreciate hin godhin, namni haaroo inni dhufee waan kana yoo ka jedhuun ta'e, ilmee teetee harkaa baasuu danda'a. Part lammataa yoo isin barbaachise, kun sirriitti ilaalan, part lammataa isiniitti fufa, ibidda yeroo dargaggummaa kan jedhu kana jechuudha.